NM Omyanus Network ONN Ugas Den Rusma hayyu seena oromo kan taani fi oromon ni san dinki sifatan mana kitaba adem yokin walking library makaje du kan itmogasan obbo ido daboru adole sa kuda torba kuma lama kuda torba addunya kan radu ambo kocun sane ni yada tama sernigegge saref boido sambatarar be adole sa diddami lama kuma lama kuda torba bakamatin sane fi oromon ni dibota lakka man argamanit biya USA state Tennessee magala Knoxville trawat akka oromia news network bakka sernage geessa kan rattargamun gabaset reefi obbo ido gara oromia tigefame bakka dalota sanit awalama sernage geessa kan rat maatini sani feriyonni sani obbo idon nama kamiya katuran dabare dabare en kaudan ragaba ni jiru namota waye jirenya obbo ido ragaba an keessa ijulle ogantota abao qabso keessatti ware gamani intala obbo baro tumsa ilmo obbo lammeessa borufi obbo obbo abbo maamiti kuuf kanneen biroos hedduun keessatti argamu keessattuu namni ijoollummaarraa qabanii isaan beekan obbo Tolchaa Waagii akka seenaa isaanii dubbisanit obbo Idoo Odaaboruu abbaa isaanii obbo Odaaboruu dabalee fi haadha isaanii aadde Roobee Horroo irraa bara 1956 Shawaa yeroo sanatti aanaa dugda booruu bakka waldaa caffee jedhamutti maatii qote bulaa keessaa dhalatan umuriin isaanii barnootaaf yeroo ga'u kutaa 1:6 mana barnootaa maqii jedhamutti baratan sadarkaa giddugaleessaaf sadarkaa lammaffaam gara magaalaa Finfinnee deemanii eessuma isaanii obbo Nagaasaa Beenyaa biratti galuun mana barnootaa Liiwulmo kanneen sadarkaa lammaffaatti baratanii xumuraniiru akka barnoota isaanii sadarkaa lammaffaa xumuraniin waggaa lama barsiisaa erga turanii booda bara 1968 yuunivarsiitii Finfinnee seenanii barachaa osoo jiranii duula yeroo sanatti dargiin gamtaa guddinaa yookaan idigeet bahibret jedhee waamutti hirmaatanii gojjamma kalkeessa turan obbo Idoo Daaboruu yeroo barnoota irra turan qabsoo sochii barattootaa kan sirna gita bittoota mootummaa Haayilasillaaseetiin durfamu fonqolchuu irratti haadhannoo lafti kan qote bulaa haa ta'u yookaan Land to the Tillers jedhu irratti xiyyeeffate keessatti sochii cimaa taasisaa akka turan hiriyoonni isaa lubbuudhaan amma jiran ragaa ba'aa oolanii jiru. Obbo Idoo Daaboruu yeroo Matakkal keessa hojjechaa turanitti rakkoo Oromoon akka sabaatti qabu himuuf irratti qabsaa'u irratti of duuba deebuu hin beekan turan. Sababa kanaanis xiyyeeffannoo dabbaloota mootummaa dargii keessa seenuudhaan qabamanii hidhamanii kan turan yommuu ta'u erga hidhaa ba'anii booda hojii bulchiinsa qabiyyee lafaarratti magaalaa hambootti ramadamanii hojjechaa turaniiru. Obbo Idoo Daaboruu hirmaannaan isaan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qaban seenaa bakka sirna geggeessaa kanarratti obbo Tolchaa Waagiitiin dubbifame kanarraa barachuun danda'ameera. Akka kanaan obbo Idoo Daaboruu qabsaa akkuma isaanii sirna gita bittoota abashaatiin yakkamee hidhame obbo Lammeessaa Boruutiin gama tokkoon dargiin ajjeessuuf yommuu barbaadu gama birootiin waraanni EPRP ajjeessuuf yeroo barbaadu maatii obbo Lammeessaa Boruu ijoollee isaa Salamooniif leensaatiif haala qindeessee gara gincitti fidee du'a jalaa kan baase obbo Idoo Daaboruu akka turan ragaa ba'anii jiru. Obbo Idoo Daaboruu rakkoo uummata Oromoo hundeerraa qabanii waan beekaniif furuuf gargaarsa barbaachisu gochuun alatti jireenya uummata keessa jiru jiraachaa jaalalaaf mararfannoo horatee turullee gama dabbaloota dargiitiin shakkamaa gaadamaa jibbamaa fi dhiibbaan adda addaa irraan geggeeffamaa turaniiru. Akkuma kanaan bara 1977 bakka hojii isaanii magaalaa Baakkoo Tibbee jedhamutti nama ajjeefame tokko sobaansituu ajjeese jedhanii waan hin jirretti maxxansanii waggaa shaniif mana hidhaa Maayikalaawitti dararaa turaniiru. Obbo Idoon nama ajjeefame kana kan hin beekne yoo ta'u sababiin isaan gocha isaa ala maqaa kanatti maxxansaniif qabsoo bilisummaa Oromoo deeggaruudhaan shakkamee hidhame jedhanii namoota ofitti dammaqsuurra tooftaama qaballeessii kun salphaa waan tureefi.
Obbo Iddoo Odaa Boruu waggaa shan booda erga mana hidhaa ba'anii yuunivarsiitii Finfinnee seenanii barnoota isaanii barachaa osoo jiranii iskoolaarshiippii argatanii gara biyya alaa deemanii erga baratanii booda biyyatti deebi'uurra Awurooppaa biyya Ingilaandi turanii achii booda gara Ameerikaa kaabaa kutaa USA Tennessee jedhamu keessa hanga gaafa lubbuun isaanii baatee jiraachaa turaniiru. Iddoo Odaa Boruu nama beekaa baay'ee sammuu qaroo ta'e qabudha. Seenaa namni yaadachuu hin dandeenye akka nama kitaabarraa dubbisuutti osoo duraa duuballee waliin dabarsiin nama seenaa Oromoo gaashaan beekan turan waa'ee qabsoo Oromoo eessaa ka'ee eessa akka ga'e bakka kamitti maaltu maal akka ta'e nama kuusaa jechoota sammuusaa keessaa beekumsi yaa'ee hin dhumne turan. Egaa kanarraa kan ka'eedha maqaan laayibrarii deemu yookaan waakiing laayibrarii jedhu kennameef. Obbo Iddoo Odaa Boruu yeroo mara waa'ee Oromoof Oromummaa akkasumas waa'ee siyaasa Oromoo malee guyyaa tokkoof dogoggoree nama waa'ee jireenya isaa haasa'ee hin beekne turan. Obbo Iddoo Odaa Boruu nama ejjennoo cimaa qabu nama guyyaa tokkoof qabsoo Oromoo keessatti yaada isaa hin jijjiirre ture. Obbo Iddoon ijoollee sadii kan qaban yommuu ta'u hanga lubbuun isaanii dabartutti intala isaanii leensaa wajjin jiraachaa turaniiru. Obbo Iddoon obbolaan dhiiraa shanii fi obbolaan durbaa sadii qabu. Obbo Iddoo Odaa Boruu dhukkuba kaansarii garaachaatiin qabamanii erga yaalamaa turanii booda dhalatanii waggaa 61tti adoolessa 17,2017 du'aan addunyaa kanarraa godaananiiru. Sirni geggeessaa reefa Obbo Iddoo kun akka aadaa Oromootti hiriyoonni isaa fardaan garmaamanii gootummaa isaa faarsuudhaan agarsiisa taasifameen galgala keessaa sa'a 7 walakkaa irratti kan xumurame ta'uu oduun ONN bakka sanatti argamuudhaan gabaase addeessee jira. Obbo Iddoo Odaa Boruu qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromootiin hoogganamu keessatti bara dheeraadhaaf miseensa ta'uudhaan hanga guyyaa lubbuun isaanii dabartuutti adda durummaadhaan hirmaachaa akka turan ABO'n ibsa dura du'uun boqochuu Obbo Iddoo ilaalchisee baase keessatti addeessee jira. Oromia News Network. ONN. Ugas. Ben. Rusma.